dhufee nadhee bara kan nadhee. Ida kanaaf dalagarraa dhuftee makii amma kararratti yoo argite namni Oromootu hedduu hin beeku. Amma deengadda gamana kanatti mucaa Naayijeeriyaa tokko ajjeese. Namni haaraa Hussein waan ati jalqaba dubbachuu turte I think waan dhagaanii natti fakkaatu yaaduma biraa kennachuu jiranii. Ati immoo irra caalatti namni beektaa irra caala abbaatu feega. Namoota waan Oromoo dubbatanii fi waan Oromoo hojjetan rakkoo baay'ee jira beektee dhugaa dubbachuuf si kaachi jirtu miti biyya faranjii keessattuu iyyuu maaltu akka yaalamuu fi maaltu akka namarratti dalagamu hundi kennayyuu ni beekna. Ati garuu wanti ati waan amma reef dubbatte keessatti wanni ati argite waa haala nama kennaa si fakkaatamu nama hambaa si fakkaatamu maal inni wanni ati hubatte jira aga tokko wanni ati argite xiqqoolee taatu qacceessaa yookiin namuma jechuun bifaan nama adii moo yookiin ammoo nama kalariidhaan Habashaa fi yookiin Oromoon kunillee waan wal fakkaatu silaafuu adda beekuun ni ulfaata. Akkam si fakkaata akka ati argitetti? Makiinaan nama hedduu jira. Dhalaanis ni jirti. Dhalaan sun huccuu gurraatti uffattee jirti. Araban faayisaan beekni. Arabaatu nuti makiinaan banamtee teessi makiinaa lama. Dhiira shabaaba nama sadii harkeen jira. Dhalaa takka harkeen jira. Adiidha moo shabaabni sun yookiin gurraacha? Araba. Okay, araba. Warra duuba taa'utu ajajaa jira natti. Nama eenyu akka araba ta'uu isaanii harkeen jira malee dhufee nadhee bara kan nadhee. Akka nadhooyinaani maal PAJ yaana afaan arabaa maal ta'inaan arabni akkamatu seessatu qaami sanuma natti fakkaateetu maniyyee saayiftiin yemmoo bakka isi bira dabareetti akka namni siimii bitatu juuza dheeyinee ganda juuza dhuganii bitannee guyyaan ka kokkoballee tuuta deemnu makiinaan dhaabbatteetu manuuyti inni shuttoo qabateetu manu jala deema nutti facaasuudhaaf jechuudha. Wallahi dubbachuun ni ulfaata firoomsaa filmii malee jettu waan irra ta'e. Wallahi laazim. Yaa makiina san keessa namni biraa gara duubaatiin ni jira jechuudha. Ni jira makiinaan lama tokko mucaa jala deemti tokko immoo ni dhaabbata jechuudha. Akka godhee makiinaan. Mucaan gisee siqee makiinaan ni siite. Mucaan gisee siqee makiinaan ni siite. Banamee jira makiinaan shuttoo jira namni akka dhageetti kaayiroo keessatti akkamatti nama facaasanii nama qabanii deemuu eegalanii jiran jaanii. Anaa fi saayibtiitti xiyya nama lamaan taanee osoo deemnuti ani hin beekne gaanii Habashaa kana jee yaadu Arabaa kan hin harkeen beekne hangaru. Yaa amma beeta dhugaa dubbachuu fi rakkoon biyya san keessa illee ni jira. Atilleen biyya san keessa jirtaa? Atilleen biyya san keessa jirta waan biyya san keessa na caalallee beektaa. Anillee naga information qabutti hattuun biyya Kaayiroo keessa jirtu hattuu biyya kamirrayyuu baay'ee jabduu fi strong akka malee namoota jajjabaa jira hattuun achi. Ati makiinaan qabdu ijaan Oromoon tilmaamaa akka godhu. Amma ati waa'ee isaan warra komantii yaada isaanii dhiise. Isiin anaa makiinaa qabaa jechuu osoo hin ta'in namoonni follow na godhan na jala deeman suni namoota makiinaa keessa turanii akkas jechuu jirtan fakkaatti makii. Laalaati maalumaafuu makii ta'e. Haa ta'u fedhu Habashaa Araballee haa ta'u fedhu Faranjii haa ta'u irra caalatti of eeggannoon baay'ee barbaachisaadha. Beeta namni ofii of eeggate irra caalatti rabbiilleen nama eega. Ati immoo of eegi rabbiilleen si haa eegu. Si qofa osoo hin taane ijoolleen teennaa achi keessa jiran hundi keessaniyyuu of eeggadhaa of hin dagatina haal jireenya jechuun dhugaadhaa waa hedduu jira namni gabbayee dalagatee gabbayee suuqii dhaqee waa bitatee waan kunni kun waanuma jiru. Garuu ta'us of eeggannoo godha rabbiin isin haa eegu ati immoo baga rabbiin si baase of eeggadhu. Amni Abdullaa jira jaanii amma gisee dubbii dhageenyu dubbii babal'attee jaanii ani quban qabu gaa'ee biyya tana keessas maraan quban qabu waanuma sooshaal miidiyaa malee aan qubaa qabu waan biyya tana keessa qabu. Dulloota ta'anii dullatti nama lafa kufeeti ati gaa nama lafa kufee kana dulloota jettee gisee ol kaasu shabaabni tokko immoo akka nama isin waliin gargaaruu ta'eeti isiin immoo waa kannaniitiif ijaa. Bashaan dhibbaa kananii fi isii akka nama waliin hojii gargaaru ta'etuma akkanatti sitti bee Asli galchiin innis information nu haa kennu. Anamma namni natti bilbilee rifadhe beektaa gaafa nasarannee kaameltu natti bilbile South Africa irra. Ammallee nama bakka biraatiin bilbilee makiin maal taate naa jedhe daa'imni keenya geeffatanii.
walumaa galatti firoomsa sabaa maarree warra maqii biyya kana keessa dhugaadha makiini akka online irratti namni ilaalu kanaa miti nama dalagatu mana arabaatiin baatu maadii kana keessa hin beektu. Maadii bakka Oromoon galu kana keessa hin beektu. Naannawa amma nu galu kana makiina asirraa miilan daqiiqaa 5 manni kennaaf kan isii addaan fagaatu. Naannawa kana amma nuti akka gaafa dhufneeti asuma galla hin jijjiiranneeyyu. Waggaa 4-5 deemu naannoo kana ittiin hin beektu keessa. Nuti immoo halkanii guyyaa waan as jirruuf sa'a feene yoo deemne sa'a feene ol gaanee yoo deebine Araboonni shabaabonni toora kanaan nu beeku. Shamarran immoo nama fuula haarawaa dhiira fuula haarawaa shamarran kana shabaabni warri hashiisha dhuge kun warri maal jedhu suusii garaagaraa qabu kuni karaan dabarsu. Waan kana kanaan shabaaba quuftee sakraantee deemtu walitti dhufuun mala malee irratti xiyyeeffatanii wanti akkasitti miidhanii jiru qalbii hin badina taanii ollaa jirra dhaynee gaafannaa isiin daa'imummaa itti jira naannoo kana beektu dhiida kanaaf dalagarraa dhufte makii amma kararratti yoo argite namni Oromootu hedduu hin beeku ollaa irratti beekamanii lafarratti hin beeku waan saniif anamma gabaabumatti rakkoo yoo jiraate nullee hin eeyinaagisiin dalagaa deebitu bira dhaynee dudubbifna isin ummanni yoo dandeettan biyyi kun biyya baqaatii dhugaa namni as keessatti miidhamuu danda'a. Ijoolleen biyyoota biraa jirtan warri biyya faranjii jirtan koominiitiin Oromoo isin galee mucoon tun tokkoffaa andareejjidha. Lammaffaa umrii ofii kanaa waan dandeetten sabaaf carraaqaa jirti. Namoota hedduutu isii beekaa. Yoo dandeessan gargaaranii koomentii fi wannoo qofa osoo hin taane akka as keessaa baatu godha. Yookaan immoo hammeenyi dilas jabaan lubbuu isiitti yaaddessu waan jirutti hin fakkaatu. Hedduu qalbii cabina haguma lafa keessa hin beekne fi shabaaba malee gidduutti kalallee qabanii nama keessaa baasuu hin jiru. Kalallee yoo taate makiina qabanii nama keessaa hin baasanii yoo mana yaalaa dhaqqabaatti keessaa fuudhanii waan akka saniiti jechuudha. Akka atillee tasgabbaa hin bilbilini yoo rakkoon jiraate fa'aa nutti bilbili dura nu gaafadhu. Ummata irriba guddina uummanni akkattuu yoo qalbiin badde jechuudhumaa fi nama namatti bilbilaan dhufe yoo online hin jiru. Shabaaba kun shabaaba namatti fakkaata. Rabbi wannan garuu dubbiin miti bar deengadda siinii jira mi akka mana gaaddiseedha haatuun seentee mana kana akka cabsanii seenan ni beeytaami. Ati mana gaaddisee galtaa? Qoy ni beeytama on beeytu naa himu qoy. Hin beeku. Mukayyafa banatee rafee hin jira. Asli waan natti qoosinaan qoosan beeku ni beeytama. Qoosan wallahi. Qoosa miti meeshaa dhuunfatee maa viidiyoo jira namichi seenee meeshaa dhuunfatee xiqqoo mukayyafa kana jalatti raayessee fuudhee baay'ee bakka inni rafaa jirutti itti seenani. Amma kana jechuun maal jechuudha? Akkaaffaa sita akka jedhu gaaddisee nama jedhu faayidaa sadii jedhu argitee kophaa keessatti deddeemtan. Mana san keessa akka dubartiin galtu hin beekan yookiin dabanyama sanirraa odeeffatee isinis seena malee amma Oromoon ulaa isin galtan beektu jirtu. Anuma mana gaaddisee gaafa saaliyaan dhufte dhaynee agarsiis as dhaynee beeknu gaafa idibilaadii keetii waggaa lamaan kan waggaa kan hin beeknu. Mana dakana mootuu yoo taate manni keessa taate Oromoo suuqii Oromoo hoteela Oromootu jira. Manni gaaddisee dhugaadha bitaadha faalladha si galee. Mana gaaddisee yoo taate dhugaadha tuffirra jechuun akka mana dubartii ta'e akka tokkomaan dhufe namichi meeshaa sassabatee ka'ee mukayyafa banatee rafe si galee kuni ergamee dhufe dhugaadha yoo mana gaaddiseetti taate ergamullee mala. Arabni amma nu jala deemu kun namaan nutti ergee osoo hin ta'in waan akkanaa kanaa eegalamee jira. Amma deengadda gamana kanatti mucaa Naayijeeriyaa tokko ajjeesanii liiftii jalatti darbanii jira jechuudha dhageessee jiraatte. Maaliif warri biyya kana hadhaa'ee jira akkana nama godhu jiranii Oromoo nama himan nama hedduudha waan ta'eef anis giddeen irra gahuu arkummoo uummanni Oromootis beekuu qaba. Ani hedduun gaddee maaliif takka ani wallaahi amma asliin dhufnaan lubbuun na deebitee ni beektan akka naman eeguu jiru akkatti. Amma baadhaati ijoollummaa kee qalbii dubartummaa kee gaddita maleedha. Biyya kanatti jechuudha kasidha jedhii dhooyta rakkoo miti. Kasanirraa achi deemtee poolisa itti fidda. Heerri biyya kana warra biyyaatiif baqatallee walqixa muka hedduutti cabsan si galee garuu isin dubartiidha dhugaa isinitti dhaga'ama. Wanti amma hagasitti lubbuu kee asitti dhufu sun hin jiru. Dafanii ammallee amala wannoo tokko beekta xiqqooma waa rakkattee
Ollaa irratti yoo ol jette boru namni akka nasaraa fa'aa xiqqoota beekta. Daawwaltee amma fakkeenya silkii kiyyeen qabdaa wal ollaa jirra. Anaayyuu nuti seenaan xiyyaa sibira ooltii dheengadha akkasii dabarre seenaa hojii laayimii raayyaa ooltanii miti. Asli na daawwaltee waan akkanaati malkii akkanatti. Shabaaba nu beeynu fa'aa yoo taate yookiin ijoollee namoonni warra ollaa kanaa beekan fa'aa yoo taate hin gaafachiifne isinii gaafanne. Waan sanirraa haftee ollaayinii fidhati galee. Waan sanirraa haftee. Asli as biratti wanni beeku qabdinoo dhaggeeffadhaa wanni jechaa jiru dubbiin tun dubbii Nasraatiifiitiyya. Nasraatiif tun dubbii walitti dhuftu miti. Ani dubbii if eeggadhaati kan hin dubbachaa jiru. Maaliif namni ana qofa osoo hin ta'in nama hedduurratti wanni ammaati jechuun wanni amma narra gahee kan sirra wanni sirra hin geenyeef narra gahee dubbachuu hin dandeessu. Takkiin immoo namoota hedduu dubbachaa jira. Saniifiin uummannis beekuu qabaa rifadhee jira. Malee dubbii Nasraatii miti kun sigalee Nasraa Bakka ana kullaali hawaasni akka hawaasatitti uummanni ati sagalee taatu uummanni ati irraa dhalatte kun waan danda'u si haa godhu. Nuti immoo akka uummanni kee waan tokko si godhu anaaf reediin boodigaardii kee taanee lubbuu keenya dabarsinee kennina si eeyna. Abshir nu bakka anaaf reediin kun ammoo jirra si eeyna. Ati bara abbaa kooti bara. Halkanii rafaa jirta seenaan iyyiti sittiin bilbilu jeetuman Oromoonni beekan faamilii kiyya saniif naasi dhufee himadhee bara. No. Wallahi nama makiisuma dhugaasitti maami yoo waan wayisitti galtee online irra daftee hin fidin iyyuu. Anama fakkeenyaaf nuti amma takka anama waan akkanaa ta'e jedhee Oromootti anama fakkeenyaaf kiyyatti yoo rakkadhellee hin muhimullee kaayyoon qabu. Hin kakadhee iyyuu. Arraan kun isaan koomati nama arrabsan kanaan. Garuu rakkoo namaa ani hubadha beektaa yoo daftee na dawwalte amma fakkeenyaaf si galee natti yoo dawwalte aslii waan akkanaati nama akkanaati yoo naan jette wanni kun waan ergama qabuu fi waan immootu sakkaraante kaan adda beeysa si galee maaliif amma nuti naannawa mana galluu kana akka 16 dhufne asuma jira naannawa kana Araboota beeyne warra suuqii beeyne warra baasa qaban beeyne shabaaba dalagaan qabne sakkaraana tanniin beeyne maal akka keessa mana madaamin oollu hirriba kaanee lafuma kana oolu si galee. Toora kana hunda beeyna poolisa beeyna warra basaasa beeyna si galee wannoo miti nu beekan jarrillee wannoo isinii addaan isin deemtanii baatira baatisa sadii dhuftan ijji keessan haara waan haara dhuftan fa'aa itti fakkaatan arabni onlaayinii fooloo isin goree isin hordofu beeyta Oromoo si beeka malee amma arabni isin beeku warra mana irraa kireeffattu yoo taate malee si galee soo kanaaf Galatoomii asii koo. Durriyyoo naannoo kana yoo taate amma fakkeenyaaf nama akkanaati gabbaayina salphaa yoo argine kunniin warra akkanaati. Yoo mootuu nama naannoo biraatti dhufe waan haara wayii taate mootu akkasitti ilaalanii furmaata jiru dubbatanii. Wanni amma ta'e kuni na qofa irratti osoo hin ta'in namoota ijoollee saayiboota gaaddisee irratti waan ta'eef natti mankiseen ani miti bal'uutu akkana akkasii jaanii. Bakka waa wanni kana Oromoonis beekuu qabdi namni as keessa jirus akka ifeeguuf malee ani waa akkasii hin taane alhamdulillah wanni ta'e akkasii hin jirtu ni sin ta'u kana boodas ni beeyta asiyaan biyya tana nama tokko waliin wal quban qabu nama dhookatee jiraatu biyya kana keessatti namaa wajjin walitti hin ga'u sani Oromoon beekuu qabdiif malee waan biraatiif miti dubbiin Nasraatii miti sani baasumaan beekaadha. Galatoomii deema. Dadhabeen jira oofina fixee jira bo'uun deemaa hundi keessanuu naa galatooma. Galatooma isin hundinuu doktora atillee galatoome akka gaariitti explain goote rakkoo biyya san keessa jiru. Hundi keessanuu galatooma yeroo gaarii qaba. Amma.